Firaa'ol Botoraa jechuun baay'ee nama gaarii ture. Maali meelaala? Taphadhu malee? Dhaggeeffachaa hin jiru. Ishuma kana fiigee dadhabde miti? Ani akkasii gaafuma. Meelaalaa yoo dhufe waan miidhamu natti fakkaata. Maaliif dhabanii akkamitti akkas jettati? Meelaalaan barbaadan hojiin itti baay'ateef malee siinaan akka isheen sirriitti jaallatu beekan. Lakki. Homaa. Maaliif hin kaastu? Meelaalaan garuu maaliif kan isheen bilbila kun kaasne? Meelaalaan intala mudaa takka hin qabnedha. Siif immoo ilaalcha addaa akka qabdu irratti argeen jira. Warra abbaa koo ajjeessan argadheen jira. Maal jechaa jirtaa? Akka sirratti beekamu hin barbaaddu malee jaallatteen jirta. Dhugaadha, bareeduudha, amala gaarii qabdi. Abbaa maallaqaa fedhanii ajjeessan adaadu. Maallaqatti abbaan wareegame immoo kanan fudhachuu danda'u Firaa'olitti heerumuudhaan qofa. Yeroo kamiyyuu caalaa gadoo abbaa kootii ba'achuuf carraa guddaa an argadhe kan waaqnis na gargaareera. Meelaalaadha. Meelaala? Sanoo akkamitti beekte guyyaa dhaloota kee ta'u? Ani isaan beeku. Baga dhalattee jettee kennaa biraand ta'e naa kennu ishee qofan beeka. Eenyu ishee meelaalaan? Ishee biiroo keessan hojjettu sana akka ta'an. Eeyyee sirrii jettee nu gurgurra. Osoo hin dhaga'iin maaltu ta'aa jira? Ani beeku sanaafuu naan galle. Har'a hin danda'u mataan na dhukkubee mana hin jira bara. Maali anaan dhufe meelu? Hin dhufiin lakki. Maaliif meelu? Lakki hin dhufiin adaadoonis dhuftees jirti waan ta'eef hin ta'u waan xiqqoo boqochuu barbaade. Tole meelu. Jedhi nagaatti. Furniture all like. Sinan. Meelu. Sin. Akkam oolte? Nagaa kooti. Har'a akka ol agarru beekta miti? Beellamni keenya guyyaa. Har'a hin danda'u mataan na dhukkubee mana hin jira bara. Maali anaan dhufe meelu? Lakki xiqqooma boqochuu barbaade mataan na dhukkubee. Dhufe meelu dhufe. Hin dhufiin lakki. Maaliif meelu? Lakki hin dhufiin adaadoonis dhuftees jirti waan ta'eef hin ta'u waan xiqqoo boqochuu barbaade. Tole meelu. Amma ciisoo hin jira. Siin bilbila takka boqodhe. Jedhi nagaatti. Haa ta'u. Sinan. Amma waa'ee kee akkamiin godha laata? Dhimma isaati. Amma waa'ee kee yaaduu hin qabu. Yaadni koo hundi yeroodhaaf Firaa'ol qofa. Hedduun si galateeffadha. Guyyaa koo waan bareechiteef. Baay'ee moostii miidhagee jira. Galatoomii Firaa'ol. Irra deebi'uudhaan baga dhalatte. Galatoomii. Har'as ta'u maal qabaa?
obbo Firaa hojjechuu kee kana yoo dhiiste. Waajjira keessa waan hin jirnetti fakkaachaa jira. Waan akka salphaatti baru natti hin fakkaatu. Garuu na yaala. Maaliif amma kana nama sodaachisaan? Lakkii akkas jechuu koo miti. Tokkoffaa kabaja guddaan siif qaburraa kan ka'edha. Kana irratti immoo ati hoogganaa kooti. Ta'us garuu har'aaf Firaa hojjetee akka nama hamtuu siif eeyyaman jira. Ayyee galatoom. Mee waa'ee kee natti himi. Waa'ee koo maal? Eenyu wajjin akka jiraattu waa'ee hiriyaa kee dhiiraa yookiin immoo jaalallee kee. Akkuma yeroo darbe sitti mee kanan jiraadhu obboleettii qofaan. Jaalallee kan jettiif immoo jaalallee hin qabu. Really? Dubartiin akka kana bareeddu akkamittiin jaalallee hin qabdu jedhee keessi koo shakkuu danda'a. Amani obbo Firaa'ol. Waggaa tokko dura kanan jaalallee qofaan mul'abe. Oh, maaliif gargar baatan? Narratti dubartii biraa jaallate. Baay'een gadda. Yeroo tokko jireenya akka yaaddeetti siif hin deemu. Karaa mataa isaatii si baasa. Garuu hojii haaraa jalqabuun koo akka hin miidhamneef na gargaareera. Kanu atoo. Ani siriyaan qabu. Dubartoonni natti siqan baay'een isaanii faayidaaf waan ta'eef nama sirriin arganne. Garuu dubartiin ijaaf qalbii koo hawwite tokko jirti. Egaa carraa koo yaala. Eenyu isheen? Jechuun koo beekaanii laata? Waajjira keenya hojjetti moo warshaadha moo? Eeyyani warshaa keenya keessa hojjetti. Garuu ati akkamitti barte akka isheen waajjira keenya keessa hojjettu? Lakki tilmaamuma. Waan hundumaaf iyyuu yeroo dhiyootti ni bartaani. Haa ta'u. Jedhi nyaadhu. Haa ta'u. Ayusif. Ken, dhugdee? Maal immoo akkamsitti bareedee baate? Kan ammoo yoom bitte? Ammatti dhuftees gaafadhu takka ittiin jarjaree dhugan. Eessa deemtee dhufaa jirtaa garuu? Lisboonni gatiin qabu. Maal immoo sila yeroo naa bilbilte sila baay'ee gammaddee turte. Kana gidduutti immoo maal si argate? Har'a guyyaa dhalootaa Firaa'ol ture sanaaf irbaata naaf feereetu. Firaa'ol hoogganaa kee moo? Kanaaf siin maaltu arsare? Firaa'ol dubartii biraa jaallatu qaba. Kana jechuun anaaf iddoo hin qabu jechuudha. Kennoo yakkoo akkasitti aartu waan masiinaan nama biraa asirratti jaallate fakkeessite bar. Maal si aarsare siin? Firaa'olis ta'u dubartii biraa jaallachuu hin danda'u. Kennoo. Kanan eeyyamuuf. Maal ta'aa jirta? Siif. Firaa'olin jaalladheen hin jira. Siinaanoo. Ani yeroo darbee yoggaa isaa turte waan miqoos natti fakkaachaa ture. Ati silaa dhuguma kee haasofta? Siinan dhimma mataa isaati. Ati yeroo hundumaa mormii jaallatta. Hoo, yaa Waaqayyo maal na dhageessista? Cattiin manaatti jirti silaa? Akkam? Firoon hin galle? Hin galle. Dhiifama maal si gargaaru? Maal ta'ee ture laata? Nan dhufa naan jedhee ture. Ati meelaalaadha? Dhiifama eenyu jedhu? Biliseen jedhama. Mee yaa bilbiluufi. Eenyu firoo? Eessa jirtaa? Tole haa ta'u nan dhufa. Firoon ga'ee konkolaataa dhaabaa jira waan ta'eef ani hafuun. Galatoo haa ta'u. Wayyoo meeluu.
Abdi! Abdi! Maali abbe? Akkamat? Ani abdi akka kanatti iyyeetu osoo akkam? Ayaa jirta? Nagaadha? Kam abdi? Fayyumaa? Nagaadha? Maal kottu meesini bokkaarroo baay'eera maal? Lakki amma nan jarjara yeroo biraa wal agarree wajjin taphannaa. Ta'u abdiisa. Ta'u maaliif sitti fakkaate? Maali utuun akka kanatti iyyeessu waamu maaliif na dhiistee deemte? Waanan balleessi yoo jiraate kana balleessite siinan ettee natti himtu. Sanarraa nabdi aniifatichuun daa'imummaa keenyaa kaamne dhoqqee laaqaa wajjin guddanne miti. Tuwaan afaan banee taa'uu kan Firaa'ol jaalladhee dheessuun kana ta'uu qabdi. Garuu nan caaltu. Karaatti cufame malee ni argisiisu turte. Meelaalaa keessiif argeen jira. Dhugaa akka biree ni bareeddi. Ni bareeddi garuu ilaalchi ishee natti hin tolle. Ija badaa wayiidhaan na ilaala. Wal bartee obboleettii koo akka taate itti himteetta? No, wal baree ni jira garuu kan obboleettii kee ta'e immoo itti himu. Waan namatti hin tolle wayiis qabdi. Ittiin siqni osoo itti siqtee akkas hin jettu turte. Miti. Waan du'aa fi jedhi nagaa. Jedhi nagaa. Maalan godhe? Maalin balleesse? Lakki ati waa tokkoyyuu badiin qabdu. Waa tokkoyyuu badiin qabdu. Badiin yooma amala nama gaddisiisuu qabaatte. Maaliif ree? Maaliif na dhokattare? Maaliif na baqattare? Sanarraan harmeen koo yeroo hundumaa meerrabdii isaan jettee na rakkiste. Waa tokkoyyuu rakkoon hin jiru. Waa tokko dubbii keenya irratti mooneet akkam? Haysi. Waa'ee mooneet argan nagee waggaa afur. Meelu. Nagaalte? Akkamitti? Nan ture miti? Xiqqoo keessummaan si barbaadee ture. Eenyu? Bilisee naan jette. Oo, biiluudha? Wal arginee jirra. Ifa bilbilaa kaasu. Oo, biilu. Maal jette? Tole. Baneen ilaala. Tole. Maal jechuu keeti akkasitti wal jaalachaa gurtanii har'a kana ogaa jettu hin qaanuuf to'atuyyuu. Abdi dhugaa dubbachuuf mooneet yeroo sana baay'ee na miite ni beektan. Jireenya kootti taphattee badde. Utuun akka sanatti nutti immoo Waaqayyo gatii nama hin gatu. Baay'ee nama gaarii ta'e Waaqayyo naaf kennee jira. Aha fuuteertamoo? Hin fuune. Yoo rabbi dhiyootti fuudhuun keenya noolaa too fuutee? Wayyuu Meelu. Jaalallee isaati jechuudha. Biloonaan jedhee ciraasa. Eenyus taatu nan dhaabsiistu. Ani illee waggaa lama dura fuudhee amma abbaa daa'imaa ta'e. Kanaaf kan badde Maal godhuree jireenya ka beekta? maaloo abdiilaa waan asiin jedhu adaraan badiin Hin badu. seenna. Mee amma nan ariifadha. Yeroo biraa wajjin taphannaa jedhi nagaa naa ta'e. Seentu abdi. Isseenu armitti nagaa naa Haa ta'u. Siifin bilbila. Nagaa ta'e. Tole. Abdiin ifati waan baay'ee ol biraa qabna. Hello? Hello. Akkam? Meelu dhugumaan sagalee kee dhaga'e? Lakki akkas miti seen. Meelu koo kana mara maalan sitti balleessa garuu? Maalan si godhe?
Akkas jechuu koo miti siin hojii xiqqootu natti baay'ateetu. Maaliif akkasitti nagatte? Ni garuu homaa gochuu waan hin dandeenyeef humna kootii ol natti ta'etu. Maali garuu meeduu kana mara maal asitti balleessi? Akka kanatti yeroo na cuftu baay'ee natti hin tolu beeki. Amma boorsiinis argadhee dhiifama gaafachuun barbaada. Harmeessi yaadeera ishees argachuun barbaada. Tole baay'ee yaadamteetti. Dhugaa baay'ee si yaadeera isinis harmees. Wal faana osoo mana deemnee taphannee natti tola. Tole. Nagaatti. Tole bareedaa kun. Hello. Si, jirta ofi. Maal kanatti baduun? Ambade mitis jala. Namni roobsan jedhamu sun kunoo riyaa kee irraallee na fageesse qaba. Jaalalli si qabee jira dhugaa. Baay'een jaalladhee ni dhugaa. Nama baay'ee jaalatamudhas. Dhugaa moo? Miilaalaadha wal barsiistee? Lakki waliin barsiisne. Garuu yeroo dhiyootti waliin barsiisa. Inuma cibsitan jechuudha? Wanta hundumaa fi yoo wal barsiista. Siinis waliin si barsiisa garuu baay'ee salphatatu argite. Torban kana wal agarra. Haa ta'u gaaddu. Maaliitis barumsa jettee hojii jettee kun ol jalaa bannee mirga wal argine yommuu ta'e. Hojiin gaariidha. Akkami garuu hooggantuun kee nagaasheedha? Itti gaafatamtuun kos nagaasheeti. Haa ta'u nagaatti naa himi. Tole ittiin siif himu. Amma hin jirtu baateetti. Jedhi nagaan oole. Si kan bilbila. Tole gaaddoo kun badu. Siin bilbila wal argina gidduu kana. Akkam? Waraqaa gara Jimaatti mana sana qopheessitee firta? Qopheesseen jira. Tole akkas taanaan naaf ergamu. Tole hamma piriintii godheen siiftu. Tole. Romana. Oh, akkam maasa. Akkam intala koo. Nagaadha.
Akkam naguma fayyaadha. Baay'ee yaaddeetta jechuudha. Seenaa maaliin kan of keessatti badde? Si gaafachaa kan ture siinanii. Naguma hojiitu natti baay'ateetu. Ani sitti himaa akka itti gaafattu. Nagaa keessan naguma. Anoo si gaafachaa kan ture iyyuutiin badde jedhe. Natti toluu dideetu malee yaaduu dhiisee miti. Naa guutuu madidee. Yeroo hundumaan itti maamanis. Miti? Dhugaa keeti. Addunyaan kun yoom namaa guutti jetteet intala koo. Attam hojii saaraatti immoo barteetta? Sirriitti bareera. Baay'ee natti toleeras. Haa ta'u oduudhumaan inni sin qabe faan gogaame. Ka'eeti bishaan harkaa buusi. Waan nyaatan inni fidaa. Lakki maam amma nyaanne. Amma nyaanne. Hana biraa nyaatteera yoo ta'e iyyuu. Inni ageenummaa yeroo hundumaa shiroo harmee keetii yaadetti na rakkiste. Ani shiroo maaliin qaba shiroon kana taraati. Mee bishaan buuse. Harka dhiqannee dhumne biddi rakkoon qabu. Ati waan akkas taphattu tu qabdu anaan na gossitan. Ani taphadhu jechuudha. Walka'ee dhiqadhu. Firoo osoo hin dhoksin natti himi meelaalaa jaallattee jirta miti? Natti fakkaata. Dhiisboo jaallattee ni jirta sirraa beeksisa. Kanaaf maal yaadaa jirtaan? Roobsanoo maal siin jedhe? Inni keessa kee dhaggeeffadhu naan jedha. Isheenoo waan si jaallattu sitti fakkaata? Eeyyeen miira xiqqoo naaf qabdee dhiyaata. Buusaa irraa. Anis shiroodhumaan qopheesse. Sin gargaara. Firoomaa miti taa'e. Ana dhiyeessu kaa. Akkuma itti nyaanna. Nyaachaa jirtu miti ijoo? Kottatis. Kottatis nuti nyaadha. Ani maalan nyaadhaa nyaaddee rammee jedha. Qabadhu intala koo. Egaa shiroo jaallatta jedhe egaa. Fudhu kaa guba. Bakkuma tokkotti nyaadha. Wayyaa? Galata isaa. Jedhaa meegaa jiru. Qottumee isa hojjette kana laal. Baay'ee mi'aawa. Haaloo geettiin qaba. Nyaadhaa. Dhugaa baay'ee mi'aawa galatummaa. Harmeen koo geettiidha jedha yeroo hundumaa. Baay'ee. Qabadhaa kajoo. Biddeetti dabaladhaa. Haa ta'u. Kaballaan lammii wayyaa. Akka waliin jibbine egaa. Maamaa tokko yoo waliin nu jibbisiisu hin jiru. Nutti hin fidin. Kottu tokko si dabala. Laatti. Deekaa dhaqee Kottu siin dabala. Sirraa akka yoo jibbee. Akkas taanaan maa inni reekan si sodaachisuuf? Hin beeku biilu sirrii ta'uu dhiisuu kanan shakka. Dhiis malee akkanatti ulfeessitee ilaaliiniiti. Meelaalaan nama baratte akkas hin miliqne laa sitti meeraanan. Sanarratti immoo bareedduudha. Ati maal barbaadda kanarra? Meenaan ilaala. Hayo obboleessa koo dhugaa jaallattee ni jirta jechuudha.
Ani barri nama akka salphaatti moo'amu miti. Isaan argaan jira bar. Waan hundumaafuu Meelaalaan nama si fakkaatu argachuu isheetti baay'ee carra qabeettiidha. Ati tolee jettus garuu aniif caaltuun akka salphaatti tolee hin jennuun. Maal gochuuf immoo? Isanii agartaan akka salphaatti siin hin kenninuuf. Maal malee? Meelaalaan jaarsa ergattu malee. Kanatu si nafe kaa. Ani kanan jedhu mee maaluma siin godhuun jedhe. Maal rakkoo jira moo? Rakkoo jette. La isa dhiisi Meelaala. Yoon isa gaafadhe sababa kumaa kitila natti hima. Meelaalaa koo. Amma yoonaa ituu waliin fuudhin turuun keessan baay'ee na aarseera. Mee atumti akkoo na taasisini? Beektan muntala koo anaaf inni ilma tokkicha. Akka qaroo jakootti kan inni ilaalu. Maaluma taa'e yoo ol fuutanii akkoo na taasistan. Mee atumti illee waadaa naa gali. Nutis yaadni keenya sanumaa barmaamu. Jechuun wantoota tokko tokko amma sirreessinutti xiqqoo yeroo nu barbaada malee. Kanuma yaadni keenya. Farniicharii Oonlaayik. Yoomii gaa yeroon kun bar'een gaddaas yeroo baranas yeroo waggaa dhufus yeroo. Maal yaamee maal ammatii? Waan sirreessinu qabnaa inni jirra. Kunoo akkasiin jettee bini bara dhuftu waan hundumaa sirreessinu. Ulfuuna. Itti beeru. Mee ta'u qamaleen dhaltee eegee geessee dadhabdii jedhan. Haa ta'u gaamaa miti nan obsaa. Ifa mantala koo. Waan garaa nama nyaatu baay'eetu jira kanaaf. Lakki rakkoon qabu. Buna harmee akkamitti bareedu argitee? Buna akkasiin adamsuu qabdu. Ija kormaan daaqoo fakkaatatti. Atis dhugii kaadha. Si maal jechuudha? Akkamitti waggaa har'aa jettati? Siinaan ati bar nama baay'ee qulqulluu keessi kee taliila ta'e. Meeduu har'ammoo haalli kee hundumtuu geeddaramee jira. Miilla lama qabaataniif muka lama yaabanidhaan. Sitti meera. Kottume anaaf siillee suuraa hin qabnu bar. Maali? Suuraan jaalladhaan. Miiraan isheedhaaf qabu bitaatti ta'ee jira. Jaallattee jirta miti? Dhugaa dubbachuudhaaf meeluun siinaan akkuma argite waan jaallatteef akkas jechuun ishee nafe. An akka dubartii biraa miti.